exit examif guyyoota 10 qofatu hafe. Baga jala bultiinis isin gahee ammallee gorsaa fi dhaamsa isa dhumaa isiniif qabadhee dhufeera. Haala yeroo dheeraa itti qophaa'aa turtanii yeroo gabaabduu guyyoota qubaallaa kaaman kana keessatti bu'aan qormaata keessanii akka isin jalaa duubatti hin deebineef jecha dhaamsa jechuun baay'ee isin fayyaduu fi haala qormaata keessan firii gaarii itti galmeessitan amma qabadhee isinii dhufeeraanii qabxii 2 yookaan 3 caaltu obsaan na hordofa. Isinis maali? Akkuma beekamu qormaata bahiinsa exit exam qoramuuf guyyoota muraasatu hafe. Kanaafuu wanti yeroo kanatti isin fayyaduu danda'u gaaffilee baay'ee hojjechuu irra deebi'ee isinitti guyyaa 10 jechuun sansaarana olii gadi deemtanii of jeequu osoo hin taane in detail gaaffilee hojjechuudha. Kan herregaa calculationii qabus haa ta'u, kan theoriitis haa ta'u, gaaffii especially amma AI'n amma isin fayyada jechuudha. Gemini fi ChatGPT'n illee amma isin fayyada. Gaaffiitti galchitu gaafiitti galchite san ammoo gaafii deebii isaa waliin analyze godhee sii baasa. Analysis isaa kana yookiin qaacessa isaa kana dursitee laaltee, dursitee qoramtee yoo deebii kee dogongortes isarraa qaaceffachuudha. Laal gaafii san qaaceffachuu jechuun boqonnaa tokko yookiin koorsii tokko guutuu tanattanuudha waan ta'eef AI'n amma isin fayyada. Yeroo darbee isinitti himee ture. Amma isin fayyada yeroo gabaabduu kana keessatti. Qabxiilee armaan gadii xiyyeeffannoodhaan hordofaa. Qabxiilee arfan kana yookaan 3 ijoo ta'an kana sirriitti hordoftan bu'aan keessanis bu'aa bareedaa akka ta'u shakkiin qabu. Tokkoffaa mata dureen filannoo qormaata warri baasu barattoonni bakka beekuu qaban jedhee irratti xiyyeeffatuu baasa. Which means yeroo darbillee isinitti himeera waan general conceptii qabuu fi fakkeenyaaf compare and contrast analysis ta'uu danda'a. Faayidaa isaa maali? Maaliif si fayyada? Maali waan jedhu advantage and disadvantage faa ta'uu danda'a. Qormaata bakka ijoo barattoonni beekuu qaban jedhurraa bifa filannootiin qophaa'a. Kanallee lafuma jalatti of qopheessuudha. Gaaffilee yuunivarsiitiiwwan adda addaa irraa qophaa'an yeroo hedduu moodeliis haa ta'uu maaliis haa ta'uu irra deddeebinee nutis ibsa gahaa wajjin qopheessaa YouTube chaanalii keenya irratti gadhiisaa jirra. Akkasumas gaaffilee daqiiqaa gaggabaabduu ammoo TikTok irrattis gadhiisaa jirra. Kana amma yeroo itti butuchitanii hojjettan gaafii qofa guyyaa 10 isin hafte kana keessatti jechuudha hojjechuu qabdan. Yuunivarsiitii garaagaraa irraa gaaffilee qophaa'e kana isiniif qophaa'e kana butuchitanii hojjettan taanaan qabxii olaanaadha. Exit exam keessan darbu wanti isin dhoowwu hin jiru kanallee akkasii itti yaadaa. Kan biraa baay'ina gaaffileeti. Baay'inni gaaffilee walumaagala dipaartimentoota hedduudha. Isaan keessaa ammoo xiyyeeffannoon kenna maalidha? Accounting and financeidha. Isaaniif ammoo at least subjectii tokkorraa qormaanni gaafiin 6 akkas yoo bahe laal butuchitanii ammallee AI'n ammallee irra deebi'ee isinitti himaa baay'ee isin fayyada. Dursaa of gaafadhaa. Sambooda qorama yoo dogongortan ammoo ibsa isaa waliin achuma lafa keettuu jechuudha. Itti aansee sirreeffama fi ibsa ni qoramtu gaafilee jechuudha. Gaafilee hojjedhaa yoo jennu cadhisaniituma dubbisanii bira lufuu qofa osoo hin taane ni dubbista yoo xiqqaate 1-10 yookiin 1-50 ni hojjettaa. Seriously hojjettaa deebii isaa qormaata luuk irratti qalamaan qabattee jechuudha. Sambooda examaayinuuf goota. AI'f kennitaa. Inni immoo kadeebii ta'es sababa isaa waliin. Kadeebii ta'uu dhabees sababa isaa waliin adda cicciree waan sii kaa'uuf qo'annaan yeroo kanatti si barbaachisu waan akkasiiti. Laal tokkoffaa gaafii dhabdanii sirreeffattaa lammaffaa ibsa badhaa waliin sii kenna waan ta'eef akkasitti itti yaadaati yeroo kan AI fi AI qofa si fayyada cimaa carraan isi wajji haa jiraatu nagayaan naa jiraadha.